Wallaahi kitaaba rabbii qabadhe si kakadhe. Ati amma asi jaalanne maaliif hin goone inni naafina. Naafina naafina. Jaarsa Dhugaadhaan kee hoo dubbanaa. akkaayyee jaarsa kee hoo akkam goona ishii? Jaarsa kee akkam goona? Jaarsa kiyya waan godhu na beeka. Anaatu beekaa miti, maaltu si naqate, nama maal naqate? Natu beekaa miti. Dubartii Seenaa, deena, dubartii seenaa. qabdu. Assalaamu alaikum. Seenaa, shulluqaan dhageeffadhu ayyala jira. Naa qoy qoy qoy. Doktara kun inni illee ayyala jira. Inni illee ayyala jira shulluqaan. Usi Shulluqaan ayyala jira kun jaarsi Usi isii. afarso Jaarsi isii as jala jira abbo. Wanti jaarsi jabee jiru jaalee gajabee baal godhatu kun immoo konka. Seenaa na dhagahi. Seenaa na dhagahi. Ila ati na jaalachuu mirga keeti. Kun mirga uumamaati beektaa? Ka jaalatte sun argachuun immootu dirqama miti, argatu mala argatuu dhabuu mala beektaa? Dhagee asli dhagee nama sagalee ol kaasee dubbadhu, yoo dubbadhu sagalee Kun ol kaase. akkamitti wajjin jiraatanii iyyuu mana osoo jaarsumaayyuu qabaatu baate addaamci makkii harkisee maagaluu diddire nan dhageeffattu ati. Ishi si dhageeffadha asliyyee. Amma rakkoon jiru maa inni beektaa? Ani rakkoo miti, ilma dhiiratti shari'aana gaafuriiti rakkoo miti. Garuu ati jaartii namaati, nikaya qabda. Nikaarraa nikeenni hin ta'u, jaarsi keeti jaalata. Maal gootaa bultii kee miidiyaa irratti uf dhiidaa? Intala Arsiiti, dubartiin safuu qabdi, dhalaan Arsii safuu beekti. Tuutuma gizee akka carraa rabbi biyya tokko nu fide, gizee inni taaziyaa fa'a deeme, hojii fa'a deeme, tuutumatti yoo jala hattee naa kennite si wayyuu, maal gootaa miidiyaa irratti uf baaftee iccitii kenna gabbaaftee siin jechumaaf bar si didaan jiru. Shaqqalaan naa ta'e. Doktor, salaam alaikum. Asli. Waalaikum salaam. Asli. Doktor sima kabajii qabula. Dhageetta Addunyaa kanarratti awwaala. Seenaa dhugaa qabdaati. Waan jaalime. Addunyaa kanarratti waa meeqa jibba beektaa? Waa sadi jibba. Seenaa. Waa sadiin san rabbiin osoo nan dalasiisin addunyaa kanarra naa dabalsu. Tokkoffaa zinaa dalaguu jibba takka jedhi. Lammaffaa kijibuu jibba lama jedhi. Sadaffaa hatuu jibba. Tana sadiin osoo hin dalayne rabbiin addunyaa kanarraa na haa dabarsu. Ani taate wal bira dhufnellee walii kenne. Har'a guyyaa guutuu ana bakka taaziyaa jiru TikTok irratti zinaa natti dalagaa oolle, suuraa kiyya maxxanfattee hin jaalatte kabooyaa oolte. Zinaan bar laazima addaan qabachuu qofaami afaani. Zinaa afaanittu jira, zinaa iyyaattu jira yaa. Namni uf jedhe nama gaaloodha jedhani si jaaladha jedhe si bira dubbannaan uf hin jedhe. Gaafii ajaa'iba natti ta'e bar, jaalala akkasii muddee kana ajaa'iba natti ta'e iyyuu. Maa rifadhe sii dawwalee doktor, bakka taaziyaa osoo jirtu achitti Samaaf biraa natti deemee. dawwalee WhatsAppiin maal haasoftan guruppii hidhatanii ina tokkoffaa seenaan sitti hima dhaggeeffadhu. Inshaallah yoo amma galtii kanatti uf ajjeefte ani du'a namaatirraa dantaa miti takka jedhe. Dhugaa ana ina du'a uf ajjeesa minaamii na irraa dhugaan naa taya. Tokkoffaa jechuun ila mee anaaf hiriyoonni kee garee maal hidhannee waa'ee jaalala kiyyaaf keetti haasofne. Ati na jaalachuu dhugaa qabda. Na jaalachuu Kingi Kamaal Abdallaa fidi, Kingi Kamaal Abdallaa fidi. Yeroo isaan akkasitti mirkeeffanne takka jedhe ka garellee. Ka lammaffaa immoo of ajjeesuu mirga qabdaa ka jettu ee duruu namni nama jaala, namni yoo jaalatame beektaa, Oromoon teenya maaltu bade beektaa, yoo jaalatan of kaafti, darajaa awwalaa sanirraa of kaafti jechuun bakka jirtu sanirraa. Jaalala jechuun immoo kennaa rabbiiti. Nam tolchee miti. Ka namni sii kennee sirraa fuudhu miti. Jaalalli ijaa gurra hin qabdu. Si galee? Doktor Asli. TikTokii kanarratti Hamzatu beera Waan jijjiiruu siin beekaa jedhu. deemtee Hamzatti maammoonni bannaati. Mee assalaamu alaikum jara keenya. Ilaa waan siin jedhu Waalaikum obboleessa salaam. kiyyaan amma seenee Mee naafi seenaa wal nu dhiisa, seenaa na seenaa Qoy qoy gaaffii. ani isin jalaa bayaa, qoy isin jalaa Qoy qoy bayaa. qoy, Abdurrashid kiyya naa obsi hin bayini. Wallahi Seenaa. salaata jum'aattu nagga yaa obboleessa kiyya, takka qofa dubbadhee bahan dhiifama. Salaanni jummaa si gee beeka saahiba ayee dubbadhu. Mucattiin yoo jaalatte isaa wajjin haa fidhattu, rakkoo miti. Nu'uu isiin ka fiqirii jaalatte, nu'uu ka obbolummaa mucaa urga torbaaniitii rabshaa qabdi jedhanii Masriin beeytaa dhabnee turre beeyte. Baga nuu jiraatte, hafuura keetuu dhaga'uuf anuu si yaadee jira, baga jiraatte. Ati akkami? Aamin, wallahi nagaa ammallee sagalee sirriitti naan deemu. Wallahi sii fi maakiillee hafuura namoota hedduu reediillee nama hedduu hafuura hin dhageenye, baga jiraattanii. Mucattii rakkoo hin qabu, seenaa yoo jaalala kan kee qabaatte suutaan fidhattanii rakkoo hin qabu, jaalalli dura nageenyatu dursa. So. Baga jiraattanii baga rabbi isin kaa'in mallee of eegaatiin jechuudhaaf carraa argadhe kanatti si dubbisuu barbaade. Doktor, mucattiin kaarruu hanqee kanarraa maraattee mee kaarruu kana jijjiirii barnaate. Gurbaa tamaama Gastii nu illee bal'isii bakka of xiqqeessi. Jaalala si eegsituu Mucattii maa jaalala wasaawwaltanii imaana qabsiiftan araarsoo tamaa hidha dabattamoo gadi buusu. Akka reedii kanatti teettanii. Wallahi tamaam gadi darbaa booda waan takka. Khaliifaa itti fufi ayyee. Okay, galatooma. Guyyaa kana akka tasaa namni wayii namni hedduun sheerna goonaan viidiyoo isii gisee isii laayivii jirtu dhaqee seenee nama hirkifteeniin seenee maal rakkoon jee isii bochuun dhagee maali mucaa maaliif bochaan jeeni. Dooktar Aslii fi anaa wal jaalatee jaalala na qabsiisee keessaa waa hedduu haasofnee Kamaal Abda nama hedduu jira sii galee mucii gurbaan kun nama guddaadha nama akkanatti laayivii irra dhufanii waa'ee isaa haasawanii xiqqeessanii miti. Wantummaan kun yoo jiraate mee ani Dooktar Aslii wajjin ni haasawa. Mee waa'ee isaa kana sooshaal miidiyaa irraa buusii dila kana boochee hin iyyinii waa hunda waan naaf inni waliin keessaan haasoo inni hunda ni maxxansaa iskiriinshoot godhee isinii maarree godhaa. Amma yoo laayivii Aslii Dooktar Aslii jala dhufu mee rabbii jai waanuma naafeti waliin haasoo inni tan jirtu san iskiriinshoot godhee ol baasii isin jechaa ture. Mee tokko kijiba tokko asirra qabeetiin jira. Yoo wanni waliin haasoo tan jiraachuu baatte maaliifii fi maqaa namaa achitti dubbattaa? Hajuu gaaffis irraa qaba. Reefu waan naan jette waan uummata Oromootiin jette ni dagatte. Waan keessaan haasofne isiniin maxxansaa nuun jette mee waan Dooktar Asliin siin jeessan iskiriin shuut godhiiti. Nu maxxansi waan nu sun jeessan hin jirtu dubbiin. Yoo jaalattee taate dhugaadha ilmi dhiiraa tokko jaalatamuun ni jaalatama. Dooktar Asliin nama jaalatanii. Akkuma reefu siin jee gurbaan kun nama bultiillee qabu shamarran tokko tokko ha bultiillee qaban bultii akka waan hin qabne jenna nama dogongorsiisuun ni jirti. Lammaffaa irratti wanni hin dhagee ati atummaan akka waan bultii qabduutiin dhagee jaarsa kee hoo akkam goonaa kaja'uun dhagee jaarsaas akka qabduun dhageeffadhe dhagee dubbiin rakkoodha atummaan kun yoo foolowara guddifachuu barbaadde mana Dooktar Aslii kana jala teessee reedii faa jala teessee filaaworii takka takka yoo darbite Oromoon fooloo sii gooti maalumaaf akkana nama guddaa xiqqeessuu yaaddaa siin jaa ani akka nama tokkootti. Sila mucattiin sagaleedhaan daa'ima iyyuu mi abboo fuudhayyuu hin geenye. Khalifa mee jalli Khalifa an sagalee ta'e waan ati jettu hin dhageeffanne na bira shabakaan ta'uun oolchu maal jette meera naa deebi'i qixxee dhageeffadhe waan ati na dura jette hin dhageeffanne beeki. Irra sii deebi'i amma afaan Oromootiin dhaggeeffadhu likkitti. Ish ish. Guyyaa kana yeroo ati laayivii dhuftu namni wayii sheersheerna goonaaniin dhufee Kingi Kamaal Abdallaa afaan sheerna goonaaniin dhufee oguun dhufee na wal hirkiste akkana rakkoo akkanaatu ni boochaa maaliif boochaan siin jee anaa fi Dooktar Asii wal jaalatee yeroo dheertuu wal jaalachaa turree keessaanillee walitti haasawaa turree tekisti walii godhaa turree hedduu wal jaalannee waan takka qofarra wal dhabnee waan takkitti san naa sirreessuu dadhabee waan sayyoo naa sirreesse walitti heerumnaa jennee wal taanee wanni keessaan haasofne hundi ni jirti yoo barbaachisaa ta'e viidiyoodhaan waan suuraa kana iskiriinshoot godhee isinii kaayaan jechaa turte. Amma Dooktar Aslii dhugaadha. Mee waanuma waliin haasofne jecha takkitti illee yoo jiraatte iskiriinshoot godhii nu garsiisi sin jechaa ture. Wanni sanis akka sobaa ta'uu nu fadhe. Kan lammataati. Sobaa midhaga'e. Ati akka namaa bultii qaba. Sobaa miti. Siifin fixa dhaggeeffadhu. Ati akka jaarsa kee akkam goonaa bagana jaalatte jaarsa kee akkam goonaa si jaarsa kee akkaan godhu naattu beekaa jechaa turte. Zamanaa qeemaa keessa jirra. Jaarsarraan jaarsa biraa barbaaddachuun zamanaa ajaa'ibaa keessa jirra. Waan kana akkamii akkam jettee deebistamee? Dhaga'i Khaliifaa kenna siif himaashee. Jecha ati jettu hundi dhugaadha. Gastii kee keessatti dubbachuun dhugaadha. Akkasumas harkisee sitti madhee jecha kanallee dhageettee dubbatuun kee dhugaadha. Maki maal ta'e booda jaa godhani. Osoo nu bannee gubatti. Osoo nu batin hin gubatinii. Sagaleen tiyya dhageessisaami. Maki fooloo godhaa gaa'e taree dhibiraatu makiidha. Haasa. Osoo nu batin hin gubatinii jedhe. Asirratti amma fakkeenyaaf Asliin wanni wajjin haasofne hunda iskiriishoot godhii jette. Fardillee asuu meedanuu asuu jette Oromoon ogguma himaa si galee gowwaa fi warqanni waan qabe gadi dhiisu jedhan. Gowwaan haga du'utti warqanni haga miicamutti jedhan jechi amma himaa isa kana himaa kee fi. Yeroon guddate kana keessa jirra, screenshot godhee isin agarsiisa, waan aslii wajjin haasa'e ragaa jechuudha. Kaliifaasitti haasaa isaa wajjin waggaa dheertuu haasa'ee screenshot godhadhee qaba. Waan guyyaa irraa inni maariyyee, oodiyyee, qashtiyyee, tiyyee jedhu hin jira, isinii baasa takka jedha. Mana kiyya keessatti screenshot godhadhee jechuu, deebii kana ka waa'ee aslii wajjin haasa'e. Kaliif dhaga'u jirtaa miti? Jiratti fufi, nama hedduu, nama 3200 dhaggeeffatu jira. Ana qofaa miti. Deebii waa'ee isaa wajjin haasa'e screenshot godhe, akka sobatee jettu san mana kiyya guestii banadhee screenshot godhe, takka takkaan guyyaa isaa wal bara irra garee irratti waliin haasa'u jiru irratti illee, akka isaa wal bara irratti illee garee irratti dhuunfa irratti bal'inaa isinii hima takka. Lammata immoo jaarsa duraanii maal goota? Namni social media kanarra taa'ee ani jaarsa qaba yoo jedhe, isin sargii gootanii itti fuutan moo qanii ani jaarsa itti heerume jala ciisu na argitan? Deebiin isinii deebuu jiru kana. Lammata sadaffaadha. Ani asli jaalachuun jaalalti namaan hin baane harummaan. Abboon nabii keenya irraa dhufte sallallahu alaihi wasallam, hin shaarmuxin, zinaa hin dalagin, gara halaalatiin jaarsa dhiira argatanii bultii jaaratuun anaan hariyaa miti. Anaa reef lafa ol deemtu tanaa miti. Hawwootiit yeroo dhufte iyyuu hariyaa miti. Jaalala ibsatu yeroo sanitti hin jiru malee. Amma yeroon bal'atee an jaalalatii asirra ba'ee ol ibsadheetiin hin badii yoo ta'e naaf himaa, Oromoon asirra jirtan. Hundi keessanuu ka beeytanillee ka wallaaltanillee. Waan an balleessetti immoo dhiifama. Seenaa, ammallee achumatti gaaffii biraa si gaafadha. Abacha. Amma taraa takka na dhaggeeffadha. Gaaffii takka si gaafadha. Amma asli.